saan kuma ol ta'an hidhamuun kan gaggeeffamaa jiran ta'uu fi sana keessaas Oromoonni lakkoofsaan gara 300 ta'an magaalaa Kaachis keessatti mana hidhaa takkaa'uu waan akka mankuusaa keessatti hidhamanii rakkoo fayyaadhaa takkaa'uu dhukkuba garaagaraaf saaxilamanii jiraatu irratti odeessa gara lixa shaggar hona gindabaratitti bilbilee argannee fi gara ba'a Oromiyaa godina Harargee lixaa hona mi'eessootti bilbilee lola uummanniyyuu aayilii naannoo Sumaalee fi gosti Sumaalee Isaa jedhamtu mootummaa Koloneel Abiyyiin tumsamuun hawaasa Oromoo godina Harargee lixaa irratti bananii jiran irrattis waan odeeffannitu sagantaa kana keessatti saniif dhiyaata. Turtiin keessan dhagamaa koffii keenyaatti nu faana ta'uuf ammas marroo lammeessituuf isan hawwata. Haala hawaasni Oromoodhaa godina Shawaa lixaa hona gindabaratti akka waliigalaan mudataa jiru irratti odeessa bilbilaan Oromticha gamaseerra arganne isiniif dhiyeessuun saganticha saaqannaa itti dhiyaadha. Haalli hawaasni Oromoo giddu galeessa Oromiyaa lixa shaggarri hona gindabaratti abunaa gindabaratti gara Coobiis keessa jiru akkaan amaadha jedhama. Keessumaa hona gindabaratti keessa hawaasni Oromoo jiru jumlaadhaan hidhaan sun mana hidhaa yookaan kutaa tokko keessatti namoonni hedduun hidhamuudhaan dhukkubaaf illee saaxilamanii akka jirantu himamaa. Mee haala hawaasni Oromoodhaa akkuma waliigalaatti keessa jiru uummata Oromoof ibsaa. Haalli naannoo keessa Oromiyaa naannoo hona gindabaratti naannoo magaalaa Kaachis jiru kun gaadaadhaan iddooneffataadha. Rakkinni isaa maddi ijoollee waraana bilisummaa Oromoo kana gargaartu kan jedhuun sababni kan ta'e egaa akkaataa amma jiruun haalli isaa baay'ee ulfaataadha. Walli gaagalagaa uummanni naannoo sana mootummaa kana guutummaa guututti jibbarraa qabu kan agarsiiseera. Filannoo fi naannoo sanatti akka hin gaggeessine akkuma Oromiyaatti namni fuuldura dhaabbattee filannoon kun filannoo seera qabeessaa fi akka waan hin qabnee fi filannoo kana hin gaggeessine jedhee uummanni fuuldura dhaabbattee gaarii kanas hin jiraa. Ijoollee waraana bilisummaa Oromoo kanas hin gargaartu kan jedhunis sababni duraan jibbisina jira. Gaa kana waliin qabatee mootummaan naannoo sanarratti gaa uummata nagaa kanarratti dhiibbaa guddaa irraan ga'ee namoota baay'eetudha jira. Qoteen bulaan jira, daldalaan jira, hojjetaan mootummaan jira. Walumaa galatti uummanni rakkoo hamaa keessa jira jechuun hin danda'ama jechuudha naannoo kanatti. Akka qabatamaa amma haala jirutti mana tokko keessa nama 50 nama 40 keessa jiraata. Kana keessatti namni dabaree rafaa manni yaalaa geessuun hin jiru. Yoo gaafatanii seeratti namni qabu nama dhiyeessu hin jiru. Komandi poostiin nama jira. Komandi poostiin amboo sentarii isaa nyaatumsi illee gahaanii kennamaaf hin jiru. Uummanni kan gammoojjiidhaa dhufaa, inni kan magaalarraa qabamee dhufee, inni kan baadiyyaarraa dhufee ammaatiin kan qabne baay'ee jira. Egaa walumaa gala namni naannoo sanaa gara hamaa rakkoo hamaa keessa jira. Ulfaadhaa amma akkan odeessa qabutti Oromoonni hamma hidhamanii jiran kun warra filannoo as hidhaman osoo hin ta'in kan mana hidhaa sana keessa baatii 5 kan gannafaa guutetu jira jedhama. Sanuu kunoo nyamarirraa yoo qabanii gindabaratti baasanii aga magaalaa Kaachisitti geessaniitu achittis gidirsaa jiru jedhu. Mana hidhaa keessa jiran kana keessatti amma akkuma isin amma kaaftan namoota hedduutu hidhamee jira. Sanuu dhukkubni daddarbaan akka baasaa fa'aa akka teessisaa fa'aatu achi keessatti ka'ee rakkoo hamaaf saaxilamanii jiru jedhu. Mee namoonni kun akkan dhagootti gara nama 300 aga 5 fa'aa nama ta'anidha jedhu. Haalli isaan keessa jiran maal fakkaata? Dhimma nagaa isaanii irratti illee waan quba qabdan nu ibsaa. Dhimma nagaa sanatti wal qabatee uummanni akkuma tigeetti dhibee adda addaa keessaatti dabeera. Waan gahaan hin jiru. Halkan dabaree rafuu itti cufamee oolaa halkan akkasii guyyaa akkasii kanarraan kan keessaa dhibeen adda addaa seenee namoonni baay'een dhukkubsataniiru. Kanaa wal qabatee uummanni ukaansaan dhibee maaloo uummata kana yookiin seeratti dhiyeessaa yookaan immoo gadhiisaa yoo kan qabaanne jedhanii jaarsoliin biyyaallee bahanii kadhatanii akkuma lallachiin jiru kanaan laakkiinuun ilaallattu bulchiinsa aanaa ilaallatu komaandi poostii ilaallata. Komaandi poostiin immoo sentarii isaa amboodha. Akkaataa kanatti kan isaan deebisanii kan maatiin hin gaafanne yeroo dheeraa kan nama jiraachuu keessatti baatii 6 baatii 7 kan qabu jira.
sadaroo filannootii kan qabatee bu'aa ammas nama irratti dabalanii egaa walumaa gala namni isaan keessatti dhamanii jiran kun duriinsa bara darbii magaazana ture magaazana sana haaratu baaratti addaan qoodanii akkasa sana keessatti isaan bala ukkaamsanii uummata rakkisaa jira jechuudha. Waajjirri poolisii illee guutee magaazana keessa magaazana sana addaan qoqqoodanii achi keessatti nama 530 akkasitti isaan qoodanii hidhaa jiranii hari biyya dheeraa hidhaman jiru nama filannootti namatti dabalaman jiru walumaa gara egaa namni naannoo sanatti arginu malee namni akka kumaa olii akka walii galaatti bakka tokko qofatti amma ukkaamsanii kan jiran aga nama 300 jenne malee walumaa galasaa gala waajjira poolisii dabalatee gandoota dabalatee nama kumaa olii hidhamee jiraachuu jechuu barbaadeen. Amma warri nama 300 warri bakki isaanii beekamu kun magaalaa Kaachis keessatti kan isaan hidhamanii jiran moo iddoo biraadha. Dabalataan ammoo akkasin dhaggeeffattoota keenyaaf ibsitan kanan barbaadu irra jireessi hawaasa Oromoodhaa hona Gindabarat keessaa qabame kun gandoota attamii faarraa qabame moo akkuma waliigalaatti guutuudhuma hona Gindabarat keessaa kan isaan walitti qaban? Ilaa amma namoonni gara 300 jedhamee jiru kun magaalaa Kaachis naannoo Sartuu Masaayyaa mana Sabil Gabaa yeroo darii kan jiru tokko magaalaa tokko keessatti addaan qoodanii warra ukkaamfamanii yeroo dheeraa fudhatanii hidhamanii jiranidha isaan kun jechuudha. Namoonni kun immoo gandoota baadiyyaa aanaa Gindabarat keessa jiran malee jiraattota magaalaa sana qofaa miti jechuudha. Hawaasa baddaa keessa jira, daldalaa jira, qotee bulaa jira, hojjetaa mootummaa jira siin jechuun kooti malee jireenyi isaa magaalaa Kaachis irraa fagoo kan ta'e naannoo Cirracha, Dogguma, asiin karaa Leenad, Qaaphisarraan, asiin karaa Nyamar, Qilxuu Sanbataa, Qarreessuulee, gara Bashee naannoo qotee bulaan fagoo irraa hidhamee kan jiru naannoo kanarraa jechuudha. Naannoo sochiin waraana bilisummaa Oromootti danda'aa kan jiran iddoo kana guutuu warroota hidhamaa achi qaban hidhamamaa turanii hagammoo kan itti dabalamanii jechuudha isaan kun. Malee warra marii basadii kun bakka tokkotti magaalaa tokko keessatti naannoo Yuusufii jedhamutti sabii dhagaa yeroo dargii keessatti addaan qoqqoodanii bakka tokkotti ukkaamfamanii dhibeedhaaf saaxilamanii warra jiranidha kanaan asiin jedhu kun jechuudha. Tole egaa irra jireessi isaanii yeroo dheeraa hidhamedha kan filannoo walqabatee hidhames akka jiranidha. Dhimma filannoo kanaan walqabatee abbootiin qabeenyaa Oromoodhaa keessumaa kan magaalaa Finfinnee ta'u magaalota kan biraa irraa waan hawaasaaf barbaachisu warri dhiyeessanii abbootiin qabeenyaa bebbeekamoon namni 2-3 dhiyeenya kana hidhamuun walqabatee qaawwaa guddaan illee uumame akka jirutu himamaa. Namoonni ajjeefamanis immoo akka jiranidha kan ka'u torbee kana keessa mee kanarraallee waan quba qabdan. Isaan kun gama hawaasa naannoo sanaa qotee bulaadhaaf daldalaa hojjetaa mootummaadha kan jiru. Amma akka fakkeenyaatti isin kaasee abbaa nama daldalee maatii jiraachisu tokko nama taa'ee jecha jedhamu tokko halkan gadi baasanii reebanii yaalaaf hin geessine amma dhiyaa gidduu jira jechuudha. Inni kun waan maatiin quba qabaatee hin malee halkan gadi baasanii reebanii achi keessatti yaadamee kan dhibba adda addaa keessaa bilannee kan dhukkubsataa jiru. Ani makaasanii itti fituusiin jechuudha. Walumaa gala ammaa isaanitti illee gaggeeffameera jechuudha. Isaan amma shaggarii dukkata Finfinneerraa bitanii naannoo sanatti geessanii kan isaan gurguran gammoojjii Gindabarat jaldoo keessatti eeganii abbootii qabeenyaa makiina baay'ee saamanii jechuudha. Amma namicha taa'ee jeetee kana makiinuma guutuu saamanii jechuudha qabeenyaa isaa faana jechuudha. Kanaaf daldalaan illee rakkoo hamaa keessa jira. Tole egaa rakkoon akkasii kun bakkaa bakkatti jabaatu malee amma guutuudhuma Oromiyaa ol ga'ee jira. Amma osoo guutuu Oromiyaa ol hin ga'iin ammoo eegannoota lamaan sadan kana hawaasni Oromoo giddugaleessa Oromiyaadhaa lixa shaggarri keessumaa Gindabarat, Abuunaa Gindabarat, Coobii fi naannoon suni akkuma lixa Oromiyaa konyaalee Wallaggaa Afranii kibba Oromiyaa Gujii lamaaniif Booranaadhaa gidirfamaa arra ga'anii egaa rakkoo Oromoodhaa yoo dubbanne hin dhumu. Kanaaf fallisaa maaliitti deebina? Fallisaa hidhachuudha, wal hidhachiisuu ijaaramuudha. Keessumaa waraana bilisummaa Oromoo rooboo jabeessuudha jedhameetu haasaama. Hawaasni Oromoo agamtuu dammaqee rooboo jabeessaa jira inni jedhu wal gaafachiisa. Mee isin maal jettu? Maaltu rakkoo har'a Oromoof Oromiyaan keessa jiran kanatti furmaata godhaa jettu yaada keessan nu qoodaa? Ayyaana galatoonni akkuma walii galaatti uummanni Oromoo hiriirri wal fakkaatu qaba. Carraan wal fakkaatutu beekumdamas akka amma naannoo nuti keessa jiraannu kanatti rakkoon ni dhaga'eedha sitti maal jedha malee rakkoon kun Oromiyaa guutuu keessa akka jiru itti hin beeknaa jechuudha. Egaa wanti kun fallisaa furmaanni isaa carraan Oromoon qabu tokkoof tokko qofaa jechuudha. Innis Oromoon bakka jirutti gabaatee
hidhatee humna ta'ee diina kana yoo ofirraa ittise malee rakkoo nama uumaa akka sabaatti bira jiru kun yeroo dheeraa nurra bubbuluu danda'a yookaan immoo hundumaan iyyuu nu balleessuu danda'a jechuudha. Kanaaf furmaanni jiru naannoo waraanni bilisummaa Oromoo socho'u kanatti akkuma uummata aadaa gilla bara kana ijoollee kana bukkee dhaabbatee waan barbaachisu karaa nyaataa karaa loojistiikii ta'e ijoollee sana jabeessee akka isaan uummata kanaaf falman yoo biraan dhaabadde yoo hin garre karaa filannootiin karaa goyoomsaatiin hireen uummata kanaa waan hin ta'e hin jiru. Oromoon immoo tokkicha carraansaas tokkicha filannoo nuti abin tokkodha waraana bilisummaa Oromoo wajjin dhaabanne mirga keenyaaf kaasuu qofatu rakkoo kana keessaa nagaasaa yaada jedhuun qaban. Ulfaadhaa yaada bareedaa kaaftan egaa osoo marii keenya baasin dura tarii inni sin amma jettan kun yoo ta'e yoo Oromoon dammaqee lafa waraanni bilisummaa Oromoo oboon socho'utti jabeessee oboonis ammoo humna isaas dandeettii isaas bal'ifatee yoo Oromoon jabaatee ka'ee ammas shira kan biraan as ba'uu danda'u warri kun akkuma beekamu bara Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam aangootti dhufeessi Oromootu qabsaa'aadha ture. Oromootu laaffisee barattoota Oromoo laaffisee deebi'ee garuu aangoon sun harka Oromoo hin seenne warraaqsa qeerroof qarreen bilisummaa Oromoo bara 2014-15 kaasanii aarsaa dhiigaaf lubbuutti baasanii gara 18tti deemes attamitti akka inni gufate kanuma waliin beennuudha. Kana hunda kadhalchummoo namootuma maqaa yootaan deeman miidiyaalee addatti ammoo hooggantoottummaan jaarmiyaa Oromoo warri jedhaman galma qabsoo bilisummaa hawaasa Oromoo wallaalchisuu impaayar akka dimokiraatonni osoo beekanii akka waan galmi qabsoo bilisummaa Oromoo impaayara Itoophiyaa dimokiraatessuu ta'eetti hawaasatti awweensuu waa'ee dimokiraasii haasa'uun hawaasa Oromoo burjaajessee yeroo garaagaraatti galmi qabsoo bilisummaa Oromoo akka gufatu taasisee komiin jedhu jira. Kanaaf eessa galmi qabsoo bilisummaa Oromoodha? Impaayara Itoophiyaa dimokiraatessuuf aarsaa lubbuuf dhiigaa baasaa jira moo biyya Oromiyaa walaboomsuuf qabsa'aa ture qabsa'aa jira? Oromoon maaltu rakkoo Oromoof Oromiyaatti furmaata waaraa godha? Yaada keessan nu qodaatii hangama kun asuma irratti xumura gaaffii namaaf qabu. Hayyee gaanii akkan siyaasa Oromoo kana hordofee gadda ilaaletti egaa biyya kana Oromoon akka biyyaatti bayeessaa keessatti fudhachaa ture yeroo adda addaa baroonni jijjiiramanii mootummoonni jijjiiramanii haa ta'uuti garuu carraan Oromoo itti badaa deemanii itti fooyya'aa hin jenne jechuudha. Har'as boris yoo ta'e hoogganni kan jiru har'a waraana bilisummaa Oromoo keessa yoo ta'e malee hoogganni kana booda afaan tolee yookaan ani beekaadha jedhee mootummoota amma jiran kana keessa haa ta'u yookaan biyya alaadaa dhufee rakkoo Oromoo lafa wanti jedhamu hoo jiraate ani akka gama kootti akka deeggaraa qabsoo tokkotti ilaala malee furmaanni amma jiru biyya kana keessatti Oromoo carraa adda addaa yaaleera yaaluu kana qofa otoo hin taane wareegama lubbuu kennee akka waliin jiraatamu carraa adda addaa dabarsee kenneera yaaleera sun hin taane jechuudha. Amma sirmaa'uu carraan Oromoon qabu gara badiitti waan deemeef naannoo waraana bilisummaa Oromootti socho'u kana hundumaatti waraana bilisummaa kana jabeessanii karaa meeshaas karaa baay'ina isaas dargaggeessi waraana bilisummaa Oromootti dabalee jabaatee warraaqsa kana hidhannoodhaan yoo hin deeggarre achi keessa hooggansa yoo hin baafanne Oromoon baraan bo'aataa jechuudha. Ani akka nama tokkotti akka lammii Oromoo tokkotti wanti natti mul'atu yoo jiraate Oromoo warraaqsa amma qabu kana akkuma warraaqsa gochaa jirutti hidhatee humna ta'ee erga humna ta'ee booda yoo barbaadan waan Oromoon barbaadu otoo tokko irraa lafi dhibba keessaa dhibba yoo argate Oromoon waan inni Oromiyaa hin bushineef hin jiru jechuudha. Kanaaf ani akka nama tokkotti kana booda yoo Oromoon jabaatee hidhatee bakka jiru humna ta'ee mirga isaas yoo gaafate yoo sirraa argata malee otoo hidhatiin wanti Oromoon kanaa booda biyya kanarraa eeggatu tokkollee hin jiru waan ta'eef waraana bilisummaa Oromoo bakka jirutti jabeessanii gara hooggansaatti fidanii carraa fi seera Oromoo fi Oromiyaa gara fuuldura kana keessatti hooggansi waraana kana keessaa ba'e uummanni kun bilisa ta'ee sodaa tokko malee hireen mataas akka inni murteeffatu gochuuf immoo hidhannoodhaan uummata kana kan madaalu sadarkaa isaarra yoo ogeessee malee Oromoon baraan bu'aasaa biyya Itoophiyaa jedhamu kanarraa ani abdii kutadheeraa fi ibsuuf.
Tolee ulfaadhaa gabaabaatti galmi qabsoo bilisummaa Oromoodhaa Impaayera Itiyoophiyaa Dimookiraatessummaa biyya Oromiyaa walaboomsuudhaa isa jedhu irra nuu baatu. Kanas maaliifan kaasaa barootaaf Impaayera kanaan nyaatamaa dhiigaa ba'ee Oromoon Impaayera kana jaallatee keessa hin seenne humna afaan qawween cabsaniitu dirqisiisanii keessa galchanii addunyaa irraa immoo Impaayerri Dimookiraatee beeku hin jiru. Addunyaa irra Impaayerota turan keessa kamaa'essaa kan aga ammaatti haftee jirtu Impaayera Itiyoophiyaa qofaadha. Kanaaf galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessaa jettu sin akka keessanitti Oromoon Impaayera Itiyoophiyaa Dimookiraatessuu waan jedhaaf kana booda afaan faajja'uuf aarsaan barbaachifne baasuu qabaa. Haala kakootti Impaayera dulloomsuu kana keessa Oromoon baraan garee gala ilmaa isaa qaqqaali kaffalaa jiraachuu hin qabu. Biyyi kun Impaayera dulloomsuudhaaf afaan qawween irratti fe'amee amma jabaanni afaan qawweetiin keessaa baala Oromiyaa walaboomte kan uummanni Oromoo shirrii mataa isaatiin ofiisa irratti murteeffate ijaarrachuu qabaa yaada jedhuun qaban. Kan amma dhageessan kun haalamtu hawaasni Oromoo godina Shawaa Lixaa Hona Ginda Barat keessa jiru qo'atuuf gamasitti bilbilee kan odeeffannee fi dhimma akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo irrattis yaada Oromtichi godina Shawaa Lixaa Hona Ginda Barat irraa argannee san dhageessifneedha. Kanatti mo'ansuudhaan baa Oromiyaa godina Harargee Lixaa Oromiyaatti bilbiluudhaan haala hawaasni Oromoo gamasii keessa jiran addatti loltoota naannoo Sumaalee humna liyyuu aayilii Sumaalee jedhamanii fi gosa Sumaalee Isaaf qabiroolleen dabalatanii mootummaa Koloneel Abiyyiin tumsamuun hawaasa Oromoo horsiifatee buluulatti bananii jiraniin Oromoonni lama ajjeefamuu tokko madaa'uu gama biraan mootummaan Koloneel Abiyyi hawaasa Oromoo horsiifatee buluurraa meeshaa waraanaa warri ittiin horii ofii eeggatan irraa hiikaa jiraatu irratti odeessa arganne siniif dhiyeessina. Nu faana tura. Torbee lamaan kana lolata walitti fufiinsaan hawaasa Oromoo nameessoo irratti gaggeeffamaa jira. Oromoonni lamalleen torbee tokko dura ajjeefamuutu himamaa. Gama biraan ammoo warri Koloneel Abiyyi hawaasuma Oromoo horsiifatee buluurraa meeshaa waraanaallee hiikaa jiru hidhaa jiru jedhama. Haaluma waliigalaa kana uummata Oromoof ibsiifan si bilbilee mee maal keessa jira hawaasni Oromoo hona mi'eessoo kan gara Asaboot kun? Haalli naannoo kana jiru haala yaaddisaa akka jira hawaasni. Akkasuma ammas filannoo kanarratti kan gaggeeffame filannoo seera qabeessa ta'in gaggeeffamee naannoo keenya irratti hundaa gaggeeffamee akka teettu godhanii gaggeessanii jiranii garuu amma haalli jiru homaan jiru akka nuti yaadnillee miti lubbuu namallee hanga lubbuu namaa lama sadii takkaan darbee beekaa. Dhimma filannoo wal qabateetu moo lola warri isaa hawaasa Oromoo irratti bananiin namoonni lamaan sadan lubbuun isaanii darbe kun? Namoonni kun naannoo bareeda jedhamu tiifattoota turanii achirraa dhukaasa banameen lubbuun nama lama darbee nama tokko madaa'e. Naannawa iddoo tiifattoota lamaanii waliin bu'ee ja'amaa isaan akkas jedhanii gabaasanii. Tiifattoota kana naannoo keenya Somaalee jira. Somaalota wajjin waliin bu'anii ja'amaa karaa qabanii bakka isaan horii titiisanitti karaa qabanii fi eeganii fi isaanii quban qabne lubbuu nama lama ajjeesanii lubbuu nama tokko madeessanii. Kanaaf haa godhe ja'a tokko guyyaa jaamtee jirti ammas isa jaamee jira. Amma lubbuun nama kanaa kaan isa ajjeesee ja'a kaan guyyaa ajjeesee ja'a waan jaamu namallee addan baane. Gama mootummaatiin kan jirullee namni goota kannee fi waan kana jala deemee qoratee lubbuu nama kanaa kan wareegee baasee tattaafii godhu hin jiru. Sangaawaatiin illee bakka lubbuu nama kanaa awwaallateetuma bakka ofirraa tajaajila taa'ee salbareetuma ofirraa kaa'anii. Namoota Oromoodhaa ajjeefaman lamaanii fi kan moo madaa'ee jiru yoo maqaadhaan kan yaadattu yookaan kan beektu taate nutti himtaa. Ammoo silaati osoodhuma warra isaa takka oga Somaalee dhibii sanatuyyuu ajjeesite mootummaan Koloneel Abiyyi maaliif hawaasa Oromoo nagaadhaan tiffatee bulurraa yeroo ammaatti kan qawwee hiikaa jiran qawwee hiikuudhaaf akka malee doorsisatti jiru kan irraa hiikame immoo jira jedhama. Kanallee nuu ibsita jalqaba irratti namoonni ajjeefamaniif kan madaa'illee yoo maqaa beekte. Maqaa isaanii irraan fadheen jira beekta. Hayyoo maasuun dhiban qabu nama dhibiirraan odeeffadhaa mee dhimma Oromoo tarraa moo hidhannoo hiikkachiisu san nuu himi. Odeeffannoo akkana jedhamu achi iddoo tiifattoota isaaniitti waan shanii jedhamu buufamee jira midhaan mijaa'amaa ture osoo filannoon kun guyyaa lama sadii baafuuf
waraana sanii yammuutti buufameeti jira jaaniitii odeeffannoo kun deemaa ture. Kana ammoo haala kana jaamuun achitti uummata silaachi jiru salphuu isaanii eeguudhaaf meeshaa kana qabatanii deemaa jiran meeshaa isaanii kadhaadhaa minjaamaa ture. Amma gaa maqaa shanee kanaanii baattis lixattis giddugaleessatti kaabatti kibbatti shaneetu as jira shanee nyaachiftan obaaftaniiti Oromoo obbaas Oromoo walloo irraas shaneetu sun keessa jiraadhaan meeshaa waraanaa kasaan ittiin horii tiffatan irraa hiikanii Amaarammoo hidhachiisanii Oromoo ittiin obbaasaa turanii ammallee itti jiran kan godina Harargee lixaa kun illee akkanuma ta'inna shaneetu achi jiraan Oromoo irraa qawwee hiikanii qaama mootummaas ta'u kan isaaf akkasumallee gosa dhibiitti bobbaasanii akkuma waggaa lamaan sadan kana Oromoota godina Harargee lixaa kana obbaasuu fi karoorfatanii waan itti deemaa jiran hin fakkaatu. Oduu takaamaa wanni uummata kanaa akkanatti hamilee cabsee kan godhaa jiru. Qaama shanii jaamuu isin keessa seenee kan jaamuun qaamni biyya kana soorri keessa jiru isaanii isin keessa seenee kan jaamuun amma uummata kanaa hamilee cabsanii akka uummanni kun gaddeemee uummata kanallee firraa dha'ee firraa biiluu kanallee akka isaan hin baafanne fagoo jiru isaanii. Warra mootummaa. Qaama mootummaa keessaa guyyaa sana uummanni aariidhaan deemee biiluu gaafanna jeebisee uummanni deemu uummata dura ba'anii socho'inaadhaa ciraan deeminaadhaa jedhanii mitiitu jala deemuu kana qoratee baasaa jaamaa ture. Hayyee. Kanallee uummata deebisuu malee eegas booda namni kana sani jee uummata kanatti illee deebee uummata kanaaf amallee godhaa ture hin jiru. Qaama sanii jaamuutti kan seenee isaanii duutu biyya soororteessu jedhaa waan jaamuun bakka uummata kana amallee cabsanii uummanni isaanii eegas boodallee deemeellee biilis dhaalachuu hin dandeenye bakka maalii isaan kasiiraan sodaataatii iddoo jiran horii facaa turan irraa deebanii amma karaqqee gandaatti ol deebanii jiraachaa jiranii. Iddoo duraan isaan tiiffachaa jechuun amma soomalee wanni jaamu kun isaa guyyaa wanni jaamu kun jala deemaa iddoo duraan isaan horii tiiffatan amma tiiffachaa jiranii. Haalli naannoo kan jiru haalaan hojii bakka yaadde isaadhaa uummanilleen akka duraa sanitti hamileedhaan bakka takkatti deebanii meeshaa hidhatanii diina kanaafillee yoo manni honkadee buutaa ta'e diina kana furaa dhorkuudhaaf hamileen qabanii. Hayyee. Yoo isaan meeshaa qaban baasanii humna jabeeffanneetii uummata kana yoo jenne kun deebi'ee firaa doonyaa yoo jaanii isaan haawwii qabaatan taatellee waan hin ayyaamamneefu guyyaa sanuu qaama diinaa ka dhufee isaan beekanaafuu jalan deeminaadhaa jaanii dhorkanii jiraniifu uummanni kun ol deebi'ee yoo haa jira haadha taate uummanni keenya kan dalagan deemee uummata kana dura dhaabbatee firaa dhorku waan hin jirreefu hedduu takka haalaan yaadde isaadhaa sarraa waan qaban ol deebisanii karaa fe'eetti ol deebanii dhiyeessaa sirriittaa'u jiranii jechuudha uummanni. Egaa amma haala godina Harargee baasa ta'u lixaa keessa jiru godina Harargee baadhaa gara Cinaakseen kana gara Baabbilee kana gara Burqaa Tirtiraa gara Miinoo kana haaluma wal fakkaataatu jira yeroo garaagaraatti manni barnootaa rukutamaa jira manni yaalaa rukutamaa jira hawwan hidhamaa fi ajjeefamaa turanii ammallee haaluma amaatu jira buqqaatiin illee ittuma jira. Godina Harargee lixaatti sammuu kanuma amma naafatuu dubbataa jirru kana dhaguutoo Oromiyaa keessatti ajjeechaa tulmaan Oromoo irratti deemaa jira. Kana hundumaa ofirraa hambisuuf sila Oromoon akka Oromootti maal godhuu qabaa jette tarii waan isin gaafanne waan itti dabaltus yoo jiraate dabaladhu dhaamsallee qabaate dhaammadhuuti marii keenya irraa armaratti obbaafna. Uummanni keenya egaa akkuma beekamu sila akkuma duraanii gaafa dura qabsoon uummata Oromoodhaa kaawwatanitti sila baasii dhiyaatanii bixaanuu karaa hundaanuu wal quba qabaatanii humna isaanii cimsitanii akka duraan isaanitti akka isaan deebi'anii qaama mootummaa kamiisuun qusaa yoo kanaa fi qaama isaan jalaan boobaa isaanii jedhaan uummata keenya wareegaa jira wanallee sila waan qaban biqilaa akka deeffatanii akka duraan isaanitti irree takkaan diina kanaa fi mootummaa abbaa irree kanallee akka isaan firaadhaan akka isaan firaa dhorkan jajjabeessinaa karaa hundaanuu uummanni keenya ammallee hooggansa dhabe waan ta'eef malee hooggansa yoo harka duraate uummanni Oromoodhaa wakka hundaa fi gaafii dhiyaanuu wal bira jira waan ta'eef akka isaan biqilaa akka deebanii diina kanaa fi mootummaa abbaa irree kanallee akka isaan firaadhaan hin hawwaasu. Kan maayisarratti san nageessifne garaa godina Harargee lixaa humna dhiyeessootti bilbiluudhaan haala waliigalaa gamasii odeeffanne kan isiniif dhiyeessine akka waliigalaatti gara giddugaleessa Oromiyaa lixa Shaggar humna Gindabareetti bilbilee waan arganne godina Harargee lixaadhaa humna dhiyeessootti bilbilee waan odeeffanne isiniif dhiyeessaa armaan baaleerra odeeffannoo wayitaaf qabatama argatuu fi fuula feesbuukii Independent Oromiyaadhaaf follow tolchaa YouTube Independent Oromiyaadhaas
subscribe yoo gootan sagantaalee keenya baay'ee ni argattu. Dabalataan kan marsariitii Independent Oromiyaa.org sagantaalee keenya argatu akka dandeessan isaniif dhaamuu jaallanna. Akka waliigalaatti ammoo rakkoo hamtuu barootaaf Oromoof Oromiyaa mudatan as geetti